Baraatii manaa tolchituu jiruu dagalee teessanii isitti hin jallatinaa guddiftuu ilmaan teessanii akhlaaqa gaariin horadhaani tolti jiruun teessanii dhaaman nabiyyiin alamaa gaafa asirraa deemanii salaata rabbii jabeessaa boru akhiraa teessaniif itti aansanii dubbatan wanta dhaamatuu hedanii amaanaa rabbii jedhanii baraati manaa teessanii dhaaman nabiyyiin alamaa gaafa asirraa deemanii salaata rabbii jabeessaa boru akhiraa teessaniif itti aansanii dubbatan wanta dhaamatuu hedanii amaanaa rabbii jedhanii baraati manaa teessanii kalama fuutee qabdullee tiifadhu jidduu isaanii yoo raasaa deemtee galtullee gammachiisi fuula ifaanii amala gaarii haadhaaltuu jidduu teessanii ilmaanii yoo san tola kaa kajeeluun jaalala mootii rahmaanii kalama fuutee qabdullee tiifadhu jidduu isaanii yoo raasaa deemtee galtullee gammachiisi fuula ifaanii amala gaarii haadhaaltuu jidduu teessanii ilmaanii yoo san tola kaa kajeeluun jaalala mootii rahmaanii namni wal qixxeessuu didee kadabe jihaa gam tokko haaliqa isaatiin wal geennaan isa mudatti barrakkoon guyyaa qabrirraa kaafamuu hin qabu cinaa gam tokko namni wal qixxeessuu didee kadabe jihaa gam tokko haaliqa isaatiin wal geennaan isa mudatti barrakkoon guyyaa qabrirraa kaafamuu hin qabu cinaa gam tokko mootii duniyaa akhiraa si kalanne kaaliqa koo nusi malee waan biraa hin gabbarru kaawaa tokko ollaa nabiyyi aalamaa nu qubsiisi goofticha koo ollaa nabiyyi aalamaa nu qubsiisi goofticha koo islaamni homaan gabbaruu kaaliqa olaane malee waa tole tole jiruun islaamaa waa tole osoo martinuu ajaja rabbiitiin bule dogoggora koona dhiisaa beekumsa wahii hin qabu namni waa jedhu durumaa waa dogongoruu hin dhabu nahaatiisu kaa khaaliqni isanitti dandeetti qabu dogoggora koona dhiisaa beekumsa wahii hin qabu namni waa jedhu durumaa waa dogongoruu hin dhabu nahaatiisu kaa khaaliqni isanitti dandeetti qabu obboleeyyan koo hundinuu ka jirtan bayaa seensanti walitti dhufne wal barree bardiini rabbii keessatti yoo wal arguu dhabnellee jiruu duniyaa gubbatti wal nu haa agarsiisu rabbiin gaaddisa arshii jalatti obboleeyyan koo hundinuu ka jirtan bayaa seensatti warri wal arguu dhabnellee jiruu duniyaa gubbatti wal nu haa agarsiisu rahmaan gaaddisa arshii jalatti wal nu.